Dabrasiinaa caala barbaachisaadha jedhamu kan waraana miilletti gaggeeffamudha. Maqaa waraanni miillee karaa Jibuutii sana waan ta'eef miilleen qabamte jechuun karaa Jibuutii qabame jechuudha. Kanaan egaa morma Abiyyi qabu jechuudha. Suni morma Abiyyi silliqsanii qabu jechuudha. Sanarraa kan ka'e karaa kanarratti baay'ee tattaafachaa jiru. Loltuun jira jedhame hundi kan leenjii qabus kan leenjii hin qabnes miillee irratti kan bobba'ee kana dura warra Sumaalee keessa jiranii fi warra Sumaalee keessa jiranii fi warri Sudaan keessa jiranis akka karaa sanitti bobba'an godhameeti kan inni jiru. Kanaaf amma loltuu warra durii loltuu dargiis itti hirmaachisanii isaanis yaada akka kennan jedhamee karaa isaanis yaadamaati kan jiru. Egaa kanaan amma danda'ame ofirraa ittisuudhaaf yaalaa garuu hin taane gara dhiyaattis deemanii warra karaa garaagaraatiin waraanichi hamma tokko deemaa jira jedhameeti dubbatama. Waraanni ammallee warra Iluu galee jira jedhama. Warra Iluu baay'ee marfamtee jirtidha kan oduun dhaga'amaa jiru. Warra Iluuni akkasumas qoree fincooftuu akkasumas Ligwaamaa Booranaa fi Gannatee Faajjii Lammii isaan kuni qabamanii jiru jedhamee jira. Karaa kanaan egaa iddoo baay'ee gara dhiyaattis qabachaa akka jiranidha kan dubbatamu. Kanuma wajjiniin har'aa xiyyaarri Abiyyee rukutamteerti. Xiyyaarri heelikooptarri qarshii miliyoona 25 moo 35 bitamte jedhamee har'aa rukutamtee daaraa taatee jirti. Egaa miilla irratti kana viidiyoodhaanis argisiisanii jiru. Dubbiin kun dhugaadha jennee amanna. Kanaan warri rakkoo kana dura nu malee namni hin jiru, nu malee beekan hin jiru, nu malee waraana kan gaggeessu hin jiru kan warri jedhan hundi kan itti qaana'anidha kuni. Loltuun keenya loltuun eerfoorsii maalii jedhanii kan dubbachaa turanidha. Kun hundi akka sirrii hin taane kan argisiisedha har'a wanti ta'e kuni, wanti mul'ate kuni. Egaa waraanni kuni akkasumatti itti fufuusaati kan nu argisiisu. Kun yoo miilleen akkuma jedhamiyyuu qabamtee jettee akkuma xiyyaara rukutan kana waan hundaa rukutanii ta'e miilleen qabamtee jennaani amma humna haa jijjiirtu malee hunda caala Dabrasiinaa fi Dabra Biraan caala barbaachistuudha. Kanumaan egaa oolmaa keenya isinitti oolmaa Oromiyaattis ceenaa oolmaa Oromiyaa isinitti himna. Oolmaa Oromiyaatiin har'a oduu keessaan nu ergame jira. Oduu keessaan nu ergame kana isinii dubbisna. Oduun keessaan nu ergame kuni injifannoo waraana Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaatiin injifannoo waraana Oromiyaa. Injifannoo waraana Oromiyaa zoonii Bahaa Harargee Lixaa keessa socho'aa jiru. Guyyaa har'aa godina Harargee Lixaa aanaa Mi'eessotti lola waraanni Oromoo fi poolisii PP gidduutti ta'een waboon meeshaa diinaa kilaashii tokko, hidhannoo mudhii kaartaa 2, xiyyiitii kilaashii fi qawwee 60, qarshii 500 waraqaa eenyummaa fi iddoowwan garaagaraa booji'ee jira. Gootichi Bahaa Oromiyaa godina Harargee Lixaa aanaa Mi'eessoo ganda Daalachaa iddoo addaa Jajjaboo Kurfaa
Sophansaatti tarkaanfii lalisaa fudhateenii loltoota garboonfataa 20 ol ajjeesuu hedduu isaanii madeessee jira. Meeshaa hedduu booji'ee jira jedhameera. Egaa kuni gara Harargeetti kan deemaa jirudha. Akkasuma egaa itti fufaa jira wanti kuni iddoo baay'eetti WBO'n injifannoo argachaa jira. Injifannoo cimaa, injifannoo gaarii argachaa jira. Kanaaf Viva WBO jecha gara oduu itti aanutti deemna. Oduun itti aanu Jawaarii fi hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman gaafatamee jira. Egaa kana kan nageenye biyya keessaayi kana kan gaafatanii guyyaa lamaa fi jaarsoliin biyyaa akkasumas jaarsoliin biyyaa kan jedhamu kan Hayilee Gabrasillaasee fa'aa of keessaa qabudha. Isa keessaa abbootiin gadaa, jaarsoliin biyyaa, abbootiin amantii waan garaagaraa hin jiru. Isaan suni kana dura yeroo baay'ee walitti qabamanii jiru. Kana duras mootummaa fi otoo waraana kanatti hin galini mootummaa fi warra Tigraay araarsuuf jedhanii gara Maqaleetti deemanii yeroo sanitti kan jalaa fashaleedha. Ergasii asiis waan tokko gochuu yaadanii jiru. Egaa warri kuni erga amma mootummaan cinqameeti fakkaata. Mootummaan cinqameeti warra kana walitti qabee wanta kana kan qopheessee Justice for Peace kan jedhamudha. Justice for Peace kuni kan Pastor Daani'eliin hoogganamaa. Pastor Daani'el kuni kana dura Ambootti yeroo OPDO gantuu fi WBO yeroo walitti araarsanii kan argamee waan sana irratti haasawaa godheedha. Dhalootatti nama Jimmaati. Kanaaf nama kanatu egaa waan kana hojjechaa jira. Isatu qopheessee isarratti egaa Jawaar fa'aa Baqqalaa Garbaa fa'aa akka hiikamanii rakkooni biyyattii rakkoon inni guddaan rakkoon biyya alaa jira. Akkasuma rakkoon biyya keessaa jira. Rakkoo biyya keessaa kana keessoo keenya waan ta'eefi waan kuni mari'atamuu qaba. Dubbiin hidhamtoota siyaasaa kuni dhiibbaa biyya alaatirraas nutti fideera. Biyya keessaas uummata nutti kakaaseera. Uummataa fi mootummaa duddaaf garaa godhee uummanni Oromoo guutumaan guututti mootummaatti garagaree mootummaatti mufatee mootummaan kuni mootummaa keenyaa miti mootummaa alagaati akka jedhan kan godhee hidhamtoota siyaasaa kanaa fi miidhaa dhiittaa mirga namaa geggeeffameedha. Kanaaf kuni akkasitti hubatamee kanaaf warri hidhaa jiranii hiikaman malee nageenya biyyattii sanii dhufuu hin danda'u jedhanii gaafatanii jiru. Kana keessatti egaa warri Amaaraa mormaa turan akka nageenyatti kuni nuti kan walitti qabamne waa'ee nageenyatti Jawaar fa'aa immoo yakka ifatti mul'atu yakka hamaa yakka guddaa kan isaanii raawwatanii yakka raawwatan kana akkam gooneeti yakka raawwatan kana akkam gooneeti kan amansiisnee dhiifamni godhamee fi mana hidhaatii baane. Kanaaf kuni maandeetii keenyan alaa kana keessan galluu jedhanii yaada dhiyeessanii ture. Haa ta'u malee warri achi keessa jiranii warri keessattuyyuu gareen Oromoo waan kana mormuudhanii kana duraa Qinijjiitii Biraanuu Naggaa fa'aa duutitti murtaa'e hin turre kan dhiifamni godhamee fi bahan yeroo sanis warruma jaarsolii jedhaman kana akkuma Hayilee fa'aa kunooti isaanii fa'aa miti ji'a ja'a guutuutti deddeebi'anii waan sana araara buusanii booddarra dhiifamni godhamee fi akka bahan kan godhanii. Eenyutu yakka siyaasatiin itti gaafatamee jira. Yeroo sanis badii isaan kaasaniin walitti bu'iinsa isaan kaasaniin namni hedduun ajjeefamee ture. Kana hunda namni lakkaa'ee hin jiru. Kanaaf kuni ta'uu qabaa jedhanii warri wanticha qopheesses yaada kana deeggaruudhanii booddarra erga darbeen booda
dhumarraa ibsa ejjennootitti pirezenteeshinii keessa gaafa dhiyaatu pirezenteeshinii keessatti irraa kutanii hambisanii jedhanii irraa kutanii hambisanii jennaanii akkam irraa kutanii hambistu jechuun gareen Oromiyaa ammasii dheekkame jennaan wanticha keessa galchanii amma ibsa ejjennoo ta'ee darbee kanaafi wanti irratti waliigalame kuni achirraa gara Abiyyii fi mana marii federeeshinii fi mana marii ummataatti darbee yaadni kun irratti mari'atamaa jedhamee jira. Kanaaf egaa wanti nutti fakkaatu amma mootummaan garaa hiruu waan jalqabe fakkaata isa durii maalii jedhurraa waan duubatti deebi'aa jiru fakkaata. Dhimma Jawaar wanti deddeebitanii nu gaafattanii dhimma Jawaar hanga beeknutti agammaa waan rakkoon tokkoyyuu hin jiru nun jedhanii eegumsis akkuma duritti jira nun jedhanii eegumsa keessa immoo warri isa wajjiniin hidhameeyyuu eegdotuma isaa kan duriiti. Isaan nama torba eegaa ture torbaniyyuu hidhaa jiru. Isaan torban sana keessaa 3 bakkuma inni hidhametti kutaadhuma isaaniiti kan jiranii. Kanaaf ammaa fi rakkoon hin jiru hanga beeknutti rakkoon hin jiru jedhanii jiru warri deddeebi'anii gaafatanii. Kanatu jira. Gama biraatiin Abiyyi biyya akka bahu gaafatamuu mirkaneessee jira. Egaa kana kaleessa oduu kana isinii dhiyeessinee turre kaleessa oduu kana Feeltimaan gara Finfinnee kan deeme Abiyyiif carraa lama kennuudhaafi yookiin biyya gadhiisi yookiin immoo waan dhufu hundumaayyuu fudhadhu jechuunidhaa fi yoo biyya gadhiistee jettee hin himatamtu yoo biyya gadhiisteettee rakkoon sirra ga'u hin jiru garuu biyya keessa teessee asii mootummaa taatee Finfinnee rukuchiisuudhaa fi uummata Finfinneen hidhadhaa uummata Finfinneen qabsaa ofirraa ittisaa jechuuni waan hin malleedha waan hin taaneefi jedhee jira. Kanaaf egaa Feeltimaan waraanni Finfinneen ala dhumuu qaba jedhee jira. Kana ejjennoo Ameerikaati kuni waraannichi gara Finfinnee akka dhufuun barbaadanii kana woboonis egaa hubachuu qaba. Gara tokkoon dhugaa nutti fakkaata nutis Finfinnee qabadhaa jechaa turre dhugaadhaa garuu gara tokkoon yoo konsiidar godhamu waraanni Finfinnee keessatti gaggeeffamu injifannoo otoo hin ta'in badii guddaa fiduu danda'a. Nama hedduu wareegamuu danda'a. Qabeenyi hedduun barbadaa'uu danda'a. Finfinnee gamtaan Afrikaa Finfinneedha kan inni jiru. UN Finfinneedha kan inni jiru. Kanaaf of eeggannoo guddaa barbaada kan dhimmi Finfinnee kuni yoo badiin tokko ga'ee warri kuni borus badiin ga'uu danda'a jechuudhani achi buqqaanii deemuu ni danda'u. Isaan buqqaanii deemnan immoo deebisanii argachuun baay'ee rakkisaadha. Waanuma kana keessummeessuu mataa isaatiin dhiibbaa guddaa qaba, faayidaa guddaa qaba. Kanaaf amma loltuu Abiyyi Finfinneen alatti fixuudha. Waraanicha Finfinneen alatti fixuudha. Finfinneen alatti otoo hin dhiyaatiin akka inni duubatti hin deebine akka inni takkaayyuu magaala keessa galee somaa gochuu hin dandeenye gochuudha. Kanaafi humna isaa garagaratti baasuudha. Kanas kan godhamaa jiru amma humni baay'een magaala keessaa gara baadiyyaatti baati kan jiru iddoo garagaraatti karaa kallattii arfaniin iyyuu kan inni qophaa'aa jiru haala saniin humna jiddu galeessaa kana bittinneessuudha. Yoo kana ta'u yooma itti marfamee jiru inni iyyuu homaa gochuu hin danda'u. Itti marfamee jennaan Finfinneen marfamtee jennaan Finfinneen harka kennachuun dirqamuma isheeti. Waan eegduun qabdu Abiyyi garuu waraana kana Finfinnee keessatti geggeessuu barbaada. Kana dura Dasee keessatti geggeessuu barbaadee jira. Hin taanee fi ammas Finfinneetti waan nama kakaasee even namoota muraasa wayii yeroo gabaabaa keessatti ta'uu danda'a kan jedhu shakkiidhaan namni nutti himee jira.
tarii of eeggannoodhaaf barbaachisaadha dabarsinaan jedhanii jiru. Ta'us baatee of eeggannoon hin badu. Keessattuyyuu Oromoonni akka of eeggatanidha kan nuti gaafannu. Amma Tigraay kan inni hidhaa jiru. Tigraay ifatti hidhaa jira. Oromoos iddoo baay'eetti hidhaa jira. Fakkeenyaaf hojjettoota ministeera innoveeshinii fi teeknikii amma dhiyuma kana kan ergaan qaqqabe hidhuudhaa fi barbaadaati kan jirani. Ministeera saayinsii fi innoveeshinii keessaa hojjettoota biiroo sabaan Oromoo fi Tigree ta'anii hedduu hidhanii konkolaataa sarvisii kan biirootiin konkolaataa 2 guutuu fe'anii deemanii jedhanii sarvisii hojjetaati hunda isaanii waajjiruma keessaa qabanii konkolaataa sarvisii biirootiin fuudhanii deemanii kan isaan hidhaniin immoo egaa warra TDF fi ODF deeggartuu jechuudhani. Kanaafi tarii Abiyyi waan xinnoo garee xinnoo wayii Finfinnee keessatti ijaaruudhaani dhukaasa akka banan godhee achiin booda Oromoo fi Amaara walitti buusuu ni danda'a. Finfinnee keessattiyyuu dhiibbaa kan inni waan ajjechaa hedduu kan inni geggeessuu barbaadu kiiling squad isaatiin Oromoo irratti ta'uu danda'a jedhu namni baay'een isa beekanis akka himanitti namni kuni Oromoo injibba even Tigraay injibbuu jedhu. Tigraay adabuu barbaada malee inni Tigraay jibba hin qabu. Jibba guddaa kan inni qabu Oromoo irraayi. Oromoo baay'uma jibbaa waan namiidhaan jedhee amanuu fi nan deeggarres jedhee waan amanuu fi kanaafiyyuu of eeggannoon haa godhamu jedhanii jiru. Egaa kanuma isinii dabarsine nutis hundumaafiyyuu kaleessa oduun nuti dabarsine sirrii ta'ee argame. Abiyyi akka feeltimaan hin jenne ifaanii garuu waan ifaadha, ifa galaadha. Nutis oduu amansiisaa arganne akka biyyaa bahu gaafatamuusaa har'aa addis waggan jedhu sagantaa tokko irratti dubbateera. Akka bara dargii san gochuu barbaadu akkasitti dargiin yeroo bahu shiiratu duuba jira jedheeti kan inni yaade. Shiiratu xaxameeti duuba jira. Shiira sanaanii baasanii ammas akkasuma gochuudhaaf deemaa jiru. Shiira kanatu nurratti xaxamaa jira. Baay'inaan jechaa jiru jedheera. Kan baay'ee jedheen feeltimaanii dhaqee sanaa fi nu amma qophii miti jedhee jira. Waraannis kiiloomeetira 200-250 irratti hin geggeeffamne jedhee jira. Egaa Abiyyi gowwaadhas Abiyyis homaa sin beeku seenas hin beeku malee bara dargii sanii waraanni Amboo irratti geggeeffamaa ture. Amboon immoo kiiloomeetira 110 qofa. Finfinnee irraa fagaattee akka duriitti immoo kiiloomeetira 125 Finfinnee irraa fagaattee Ambootti waraana hamaatu geggeeffame. Waraana hamaan geggeeffame. Warri Tigraay rukutamanii duubatti deebi'aniyyuu deebisanii karaa biraatiin cabsanii seenanii karaa Finfinneetti gaafa qajeelanidha. Kan inni kiiloomeetira 100 gaafa isaan hafuu kan Mangistuun bahee baqate. Kanaafi dhugaa jiru amanuu dhiisanii waan hin jirre odeessuun sirrii miti. Dhumarraa nan araarama jedhee jira Abiyyi. Egaa kuni waan haaraadha. Waan haaraa har'a dhagahameedha. Karaa Diinaa Muftii dubbatee jira. Karaa Diinaa Muftii akka jedhutti nan araarama. Amma nagahee jira. Amma kana caala deemuu hin danda'u jedhee jira. Egaa har'a akka Abiyyi dubbatetti amma yeroo rakkooti. Yeroo rakkoo waan ta'eef araarratti nu barbaachisa. Araarri kun garuu ta'uu kan qabu waan sadii yoo guutameedha jedhee jira. Duraan dursee warri Tigraay waraana dhaabuu qabu jedhee jira. Isan weeraran kana isan rukutan nu haleelan kana dhaabuu qabu jedhee jira. Akka waan haalduree tokkotti kan kaa'ame addunyaa guutuun haalduree malee araaramaa jechaa jiru. Inni garuu haaldureedha kan inni kaa'ee. Haalduree kanaanii jalqabarraa
waraanichi isan waliilan kana dhaabuu qabu. Lammaffaa isa amma qabatan kana Affaarii fi Amaara keessa qabatan kana isa si dhaabuu qabu. Isa soo dhaabanii hin araaramna jedhee jira. Sadaffaa mootummaa keenya fi beekamtummaa kennuu qabu jedhee jira. Kuni sadeen yoo guutee hin araaramna jedhee jira. Egaa amma inni guddaanii fi injifannoo guddaan qabxii kana kaa'uu isaanii otoo hin ta'in abadan shororkeessaa wajjiniin hin araaramnu, abadan shororkeessaa waan jedhamu wajjiniin araarri waan jedhamu hin yaadamu warri jechaa ture amma lakki hin araaramna. Haal duree keenya jirra malee hin araaramna jechuun isaanii waan addaati, waan haaradha. Akka mo'atamanii injifatamanii harka kennachaa jiranidha kan argisiisu. Kanaafi kun inni guddaan kana jechuun isaaniyyuu waan guddaa tokkodha. Haa ta'u malee ammatti wanti jijjiiramni inni fidu hin jiru. Kanarratti egaa boru gadi fageenyaan isinitti himna maal garam akka deemuuf ta'u. Gama biraatiin Amaarri Abiyyii ganuudhaaf jedhamee jira. Kanas oduu kana otoo boru isinitti himnee gaariidha. Baankiin miidiyaanii fi namni mana keessaa kan kireeffannee gaafatamee jira. Baankiin waan tokko juuntaadhaaf kennaa jirtu, gargaaraa jirtu. Kanaafiyyuu wanti kuni sirrii miti jedhanii xalayaanitti barreeffamee jira. Miidiyaanis ammaanichi miidiyaa dhuunfaa cufuudhaaf barbaadaa jiru. Miidiyaan hundi akka Abiyyi injifatee jiru. Injifachuus baatu Abiyyi injifatee jira. Itoophiyaan injifattee jirti. Loltuun keenya injifatee jira. Sobanii loltuun keenya Maqalee galuudhaaf xinnoota isaa jechuu baannani hin hidhamu jedhanii jiru. Hin cufna jechaa jiru. Sanaan ala baay'ee kan nama ajaa'ibsiisee fi kan baay'ee nama sodaachisu namni mana kireesse hundi eenyu mana isaa akka kireeffate torban tokko keessatti dhaqee gandatti akka galmeessisu gaafatamuu isaati. Kun egaa baay'ee kan nama sodaachisudha waan takka ta'ee hin beekne. Kanatu jira. Gama biraatiin oolmaa addunyaatiin Ameerikaan waraana ni ergiti yookiin waraana Finfinneetti hin galti kan jedhu kanas boru otoo laallee gaariidha. Kanarraa egaa asumarratti raawwanne.